harkafuna da wototaf da gefotota kenya kun media ke san Qaanqee Show Qaanqee Show torban torban in torasata laifti gada bilisumma ega kuma isimbetan gada bilisumma qillen sarra bueture amagara qillen satti debi ejira sagantan kenya gutun torasata laifti gada bilisumma facebook youtube in kanisim brage su saganta Gingilchaa ti Gingilchaa kenya harra marsa sagaltami lamarageenya jirra saganta guyya harra qabate kan isini biate jiran altiche keessan kon qatalen haptamu lamuti kanden saganta kenya faratatan youtube channel kenya subscribe like share gochuna kasumas malatto da wuli sanati obutan mo salpat irgan kenya isin brage udanda agatubura saganta kenya nu walin turan afera kenya yerro honda ti programi ken Qaanqee Show oja dawachu fetan subscribe nu goda like nu le nu pena comment le nu barresa wan argu fetan le nu tima isanifina naga qabada and we would appreciate thank you da ge foto ta ke nya Gingilchaa ke nya marsa sagal tami la mafa guja harra fudde du fetto non der bindura wara satellite gadabil summa o son ingalate patin der bum barbadu satellite gadabil summa akuma ojijal qabaneni ojin kanandro ojicha turetti ba ye gamadani ojin ke kun ummato oromo bra ga u qabanan jedani kafalti to komale torban torbanin wanan isinif ye sukana ummato oromo bra na ga aturani satellite kun gadan bilisumma kasumus qillen sarra bu'e ture amma gama qillen satte de bi'e carra lam mafana kenani irgan amma sinif dubba ajuru kun satellite gadan bilisumma tin biya ke settin darba warra satellite gadan bilisumma kana nafjira da horabula ulfa da je chum barbada satellite oromon qaban ba'e nga facha ture irgan ko akka ummata oromo bragauf malifan wanano jeddu kana youtube du maraka youtube rawar gacho ton tane bu'anki ye inni guddan irganko ummata oromo bragauda kanaf satellite to oromo ga facchatu rekesa wori to kofarati to lena jere irgako akuma najiru tiqabiye sana fudani ummata oromo branna gaani satellite gadabili summati nafjira da horabulan jeda kasumas ummani oromo satellite kana cina akkada battani sagale worraci qurfamuta di carranu kenani irganke nyakun akka isin braga uf worrago dan wante efi bifa dandesan hunduman satellite kana cina kada battane wa miche sinif gochu barbada wor satellite gada bilisummas navjiradda horabula ulfadda nisinin jeda torri itin satellite kana argattankino asirratti sinin kato majira sirra barre fattani itin sirga kenya satellite ir argachu dandesu satellite gada bilisumman nuvjiradda horabula nisinin jeda programi ken Qaanqee Show oja dawachu fetan subscribe nu goda like nu le nu pena comment le nu barresa wan argu fetan le nu tima isanifina naga qabada and we would appreciate thank you damo total da gefoto ta kenya Gingilchaa ke nya sagal tami le mafa guja harra fudde do fetto ton darbin dura me jalkaba way daga gesa kana ra wajechu barbade dargaggeessa kana ga torban kana social media ke satti ijoolle shamarran kenya baaje to profile godate jira dargaggeessa kun kana antura social media ratti nibeena media dadda ratti ke lo media faratti arga turre torban kana garu maka nittin gadibe gafa agarru namni baaje ni rifate ni kan ngammada ni kan ege dadda tibasa ni kawana dadda jira oda tarbiti oda tarbi kun yo tikkaate baati ja andar bankana ke sanam mi baaje mataat du kubaturu enyu oda tarbi ke sumatiyu obotaaje danda malje chudani anango gurtari araqe mbite na ore chaatro botaajen waaye oda tarbi wonten ninje den ninjuru oda tarbi kana baru am namni baaje di pata enyu oda tarbi namota daddabil bile da gafata isan ke sa riyako tok daawut mo konnon annu feenjiraatu natti bilbile gaaf tokko ankan nadi bu enyuda oda tarbina anjere nan malti goda anjere garu mo duga ke ti nan anjere mali fakka oda tarbi kana baru barbanu be ta nan anjere mbe ku anjere bar gaba baru hoji nan mo jecha juru kana ti bada su da foto ta ne ida kana ai gurbatti ida kana ai namtitin marre kun akas nan be kamiti marre kun akas miti jechu duma male
hoji namo jecha jiru kanatti eda gurba kana jajjabe suq amna jere namni baru afde munjiru hundum tunun ege ittibasu rabbaru barbada akuma jere metor bandar be kana ke san new york itti wali galte gora me sana ke satti gafan ni gadi be namo ta adda adda tu wa esa barres wori ina fidan gutame malifan bakkasan antenye malif firri kontenye malif namni ani be kontenye wori jere ina fidan gutamu si wamba ye jeraf warri jallatus wan baye jiran warri jibbus wan baye jiran bifa adda adda tu jira ani garu baye ngamade dargaggota akasi gara qabso bilisumma oromo tudufani leadership ke satti qoda furochun sani qabson oromo qeyru arka jiraachu sanarke qabsaota ke nya gurgudda kana andro turonirra kabajaf ulfina guddan qaba yero deera isani nargaturri erga gafa dalanne kaze gurguddaadu makana televizhini irratti radio irratti gar dargaggoonni akkasii gadi ba'unsaani hamilee namattor ani gammachuu guddaan irraa qaba baay'een gammade mee seenaan saa eenyudha joollee akkamiitii maaloodha sana keessa nangashu maaliif dhaabni waan isaaf ta'u filata ani as mana koo kana keessa jiraadhe lakkii waraana bilisummaa oromoo abaluutu isiniif ta'a abaluu kaawwadhaa jechuun hin danda'u waan isaaniif ta'u waan isaaniif tolu isaan tu filate kaata waan isaan ka'atan garuu deeggaruu cinaa dhaabbachuun dirqaman irra jira kanaaf dargaggoon akkasii gara qabsootti dhufanii qabsoo oromoo keessatti qooda furachuun isaanii baay'ee dargaggeessa gurbaan kun baay'een irraa gammade akkuma najaat hamzaafaa akkuma jaalle marroofaa dargaggoota dargaggoon akkasii qabsoo keessa dhufuun isaanii qabsoon keenya niiw jenereeshinii harka galee jira kanaaf baay'ee shaffisaa jira waggootan sadan darban kana qabsoon bilisummaa oromoo waraanni bilisummaa oromoo almost akka bara 91 caala oromiyaa hundaa keessa wal ga'aa jira maaliifi dargaggoota harka galee jira gammachuu guddaa irraa qabna komee isin qabu jechuu miti komee tokkon immoo qaba keessumatti jaalle marroo itti gaafatamaa waraana bilisummaa oromoo yeroo baay'ee gaafa isaan gaaffiif deebii godhu jaalle marroon miidiyaa tokko duwwaa irraan arga miidiyaa arraata oromiyaa jedhu tokkitti duwwaa irratti hin arga miidiyaa biraa irratti argee hin beeku oromiyaa miidiyaa neetworkii irratti hin agarre keelloo miidiyaa irratti hin agarre maaliifi waaye miidiyaan oromoon qabu hundumtuun kan waraana bilisummaa oromoo tam gingilchaa qaanqee show irraa jalqabe maaliif achi irratti gadi ba'een dubbatu maaliif miidiyaa tokkitti waan akka waan kontoraata si farramsiise laa miidiyaa biraa wajjin waggootan sadan dhufa gara miidiyaa kamii wajjin gaaffiif deebii gochuu hin dandeessa ramee waan mallatteeffame natti fakkaata kana hundaa keessaa cabsee ba'uu qaba jaalle marroon maaliif amma hundaatu barbaada waraana bilisummaa oromoo har'a miidiyaan oromoo biyya alaa keessa jiru hundumaan namni waraana bilisummaa oromoo cinaa dhaabbachuun barbaanne jiru miidiyaan hundi kan isaaniiti. Pirogiraamii keenya Qaanqee Show uja daawwachuu feetan subscribe nu godhaa laayikii illee nu kennaa koomenti illee nu barreessaa waan arguu feetan illee nutti himaa isaaniif hinna nagaa qabaadha. And we would appreciate. Thank you. Kan isaanii gaafa jennu waraana bilisummaa oromootiin saatalaayitii nurraa kaffalaa jechaan hin jiru. Ummata oromoo turraa kaffalaa jira carraa sanatti dhufanii gargaaramuu qabu waan kaleessa walitti haaran waan kaleessa muufatan adda bilisummaa oromootiif TPLF caalaa kan walitti muufatee jira hamma san hundumaa dhiisanii miti waliigalteen kan godhamaa jiru miidiyaa oromoo wajjinis maaliif miidiyaa oromoo wajjin kanaan dura aariin yoo jiraate iyyuu sanarra darbanii har'a miidiyaa hundumaatti gargaaramuu qaba waraanni bilisummaa oromoo. Kanaaf waraanni bilisummaa oromoo hojii hojjechaa jiru lolladdoo daddaatti geggeessaa jiru tarkaanfiinni fudhachaa jiru baay'ee gaggaarii jira garuu miidiyaa irratti gargaaramaa jiru miidiyaatti kennaan jiran miidiyaatti dabarsaan jiran waraanni bilisummaa oromoo iddoo akkasitti tarkaanfii fudhate saatalaayitii faa fidanii kaa'u hin jiru qaba kanaaf yeroo ammaa kun yeroo hundaa caalaa walii keenyaa wal nu barbaachisudha. Waan oromoo irra ga'aa jiru waan waggoottii 27 bara wayyaanee keessa oromoo irra ga'aa ture caala amma oromoo irra ga'aa jira yeroo ittisa waan darbe sana walitti aarree lakkee akkas ture akka jechaa turtan jennee walirraa baqannu miti yeroo walitti baqannuudhama yeroo wal barbaannuudhama yeroo waraanni bilisummaa oromoo miidiyaa oromoo dhaqee hundumaa balbala rurkutuudhama asir teenyee gaafan waa'ee waraana bilisummaa oromoo haasa'u waraana bilisummaa oromoo tunaa dubbadhu jedhee miti jedhee yeroo meeqas itti himan. Dhugaa isaan qaban gubbaan dhaabbadhee fi haasaa jira jaalle marroon dhufee na biratti haasee
jaalle gammachuu dhufe haasee abaluun haasee an sanarran kaawwanne dhugaan dubbadha haqan dubbadha haqa isaanii gaafa isaaniitti dabeen dubbadhaaf dhugaa isaaniitiifan dubbadhaaf garuu miidiyaan gurguddaatu jira miidiyaa gurguddaa kanarratti gadi ba'anii haasa'anii miidiyaan hundumtuun oodiyensii mataasaa qaba miidiyaa arraa ta'u oromiyaa jedhu kan amma isaanirraa jibban qabu garuu miidiyaa kana lafumatti agartuyyuu hin qabdu. OMN amma yoo dhatte feesbuukii bante saatalaayitii gubbaa yoo dhatte iddoo feeti dhatte miidiyaa gurguddaa akkasiirratti gargaaramuu qabda miidiyaa akkasiirratti gargaarama tarkaanfii lolaa isin iddoo adda addaatti fudhachaa jirtan kana gabaasaa jiru dhaggeeffachaa jira waan baay'ee godhaa jiru isa darbe sana irraanfannee isa fuula keenyaa dura sana qabachuudhaaf isa dheengaddaatti dheengadda akkas jette dheengadda akkas ta'e dheengadda akkas ta'e mitam haalli arra keessa jiru adda. Boqonnaan har'a keessa jiru boqonnaa addaati. Boqonnaa walitti nu fiduudha. Boqonnaa walirraa nu fageessu miti. Boqonnaa tokko nu godhuudha. Boqonnaa gargar nu baasu miti. Isa ammaa kana keessa dhaabbannee jaalli odaa tarbii waan kaa irratti hojjetta jedheen abdii guddaa sirraa qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo oggadoonni isaanii gurguddaan miidiyaa tokkittii duwwaadhaan otoo hin taane miidiyaa Oromoon qabu hundumaa irratti gadi ba'anii oodiyensii miidiyaan sun qabutti haala qabsoo bilisummaa Oromoo keessa jiru yoo nu gabaasan baay'ee irraa gammanna isaaniifis injifannoo guddaadha jechuun barbaade galatooma. Daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa kanneen haga ammaa nu wajjin jirtan galataaf ulfina guddaa isiniif qabna ergaan keenya kun yoo isinitti tolte hiriyoota keessaniif raabsuun dagatinaa isiniin jenna akkasumas isin yaadachiisuudhaaf yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuun dagatinaan isiniin jenna gingilchaan keenya 92ffaan guyyaa har'aa fudhadhee isiniif dhufe wanti waliin ilaallu waa'ee oppiidiyooti oppiidiyoon gaa amma maqaa haaraa qabu maqaa bilciginnaa jedhu maqaa bilciginnaa duras immoo maqaa ODP jedhan tokko qabu turani. Halkanii guyyaa hojii keenya hojjechuudha. Halkanii guyyaa hojjechuu qabna. Halkanii guyyaa hojjechuu. Pirogiraamii keenya Qaanqee Show uja daawwachuu feetan sabiskiraayib nu godhaa laayikii illee nu kennaa koomentii illee nu barreessaa waan argu feetan illee nutti himaa isaaniif hinna naga qabaadha. And we would appreciate. Thank you. Yeroo baay'ee namoonni kiriminaalii hojjetanii maqaa isaanii geeddaratu. Maqaa ittiin yakka hojjechaa turan sana akka namni yaadannee fi maqaa geeddarachuudhaan biizii of godhu jarri kunis warruma sana maaliif har'a waa'ee isaaniirraa haasa'uun nu barbaachise gidduu kana sooshaal miidiyaa miidiyaalee qaban hundaarratti gadi ba'anii nutti qaaqaa jiru akka waan qabsoo oromoo qabsaanii asiin ga'anii akka waan kanaan dura uummata oromootiif du'aa turanii uummata oromoo ajjeesaa hin turrettitu haasa'uu barbaadu kanaaf isaan yaadachiisuu barbaade yeroo maqaa isaanii oppiidiyoo jedhee waamu hin jaallatan nan beeka maaliif garuu maqaadhuma isaanii duriiti wanta ta'eef waan an godhu hin qabu an akka isaanii maqaa namaa moggaasan fakkeenyaaf dhaaba adda bilisummaa oromoo fuudhanii shanee godhanii maqaa moggaasaniif ani maqaa isaaniif hin moggaasu. Maaliif nama kabajaati kabajaa keessatti hin guddanne saanii TPLF irra nyaadhee hin guddanne TPLF dhaaf ergamee hin guddanne warri arraba badan warra isaan jalatti guddate ifatamanii warra guddataniidha ifannaa sana keessatti waan guddataniif har'a nuti amma obbo Shiimee keenyaa jennee gaafa haasofnu muummee keenya jennee gaafa haasofnu qaamni isaanii qoraattii baasama kanaan hin guddanne kanaan barreessan ifatamu tirfaata ittiin jechuu sana bara waan ta'eef har'a akka isaanitti gadi buuneetti haasofna. Jara kanaaf kabajaan hin maluuf akkuma foon harree qooxiirra keenyaan daaraa barbaada jedhan kana nuti baay'ee isaanii hin kabajne baay'ee samaayirra isaanii hin keenye waggaa hedduudhaaf haasa'aa turre isaan garuu kana hin beekan kana keessatti hin guddanne akkaataa isaanii itti guddatan sammuu isaanii keessa jiru waan biraadha kanaaf har'a waa'ee isaaniirra haasa'uun nu barbaachise waggoottan 27 darban kana maal godhaa turanii har'a maal godhaa jiru nama keenya afaan faajjeessaa jiru. Akka waan qabsoo oromoo qabsaa'anii asiin ga'anii immoo adda bilisummaa oromoo immoo waggaa hedduudhaafi TPLF wajjin hojjechaa turetti fakkeessuu barbaadu yeroo nuti waa'ee isaanii dubbachuu dhiibnutti akka nuti waa'ee isaanii dubbannutti ta'anii afaan nu ka'aa jiru akka nuti dubbannuuf kanaaf hin har'a dubbachuudhaaf dirqame garuu dubbii koo guyyaa har'aatti osoo hin darbin dura nafsa abbaatiin isaanii durii tokko sagantaa keenya kana har'a mee afaan oromootiin galataa nuuf abanan. Baga isani gasani baganu gase Afaanichi obbo Shimallisii natti ifachiise
Nafsa bati zani. Programi ken Qaanqee Show uja dawachu fetan. Subscribe nu goda, like nu le nu pena, comment le nu barresa. Wanar gu fetan ile nutima isani fina naga kabada. And we would appreciate. Thank you. Jerrukun yakka keessa turan. Yakka keessa turan sana gaafa nuti dhiifnuuf akka gootaa of keessanii haasa'uu jalqaban. Harra bilciginnaa jedhanii gurra nu dhuuchu. Bilciginnaan kun waggaa ja'a dura itti aanaa muummicha ministeeraa obbo Dammaqee maal jedhan turan magaalaa naqamteetti waggaa 25ffaa oppiidiyoo gaafa kabajamu. Waliin daawwanna. Wada bilciginnaa yemmunnaadargau guzo kaska zaaree yebellexe usubsubinnaa fattaanyi iddiyuun. ጠንካራ የድርጅት አመራር የሚጠይቅ መሆኑን እንረዳለን። በመሆኑም ዛሬ 25ኛውን ዓመት የወደድ ምስረታ በዓል ስናከብር ድርጅታችን ለዚህ ከፊት ለፊቱ ለሚጠብቀው ትልቅና ፈታኝ ኃላፊነት ራሱን የሚያዘጋጅበት ህዝቡን ከጎኑ በማስተለፍ በአባላቱ ግንባር ቀደም ተሳትፎ ታሪክ ለመስራት የሚዘጋጅበት ይሆናል። አደም ሲገረበዳድናት ንፉዴ ደማጅሮ ነው በደመቀም መኮኑን ታናን ሙሚቺ ሚኒስትር ኢትዮጵያ ኢታናን ዶክተር አብይ ወጋጃ ሐራ ዋይ በዳድና ሐራ ከሰጅራን ከነቱን ለብሳቱራን መጋላና ቀምቴት አያናው ፒዲዮ ወጋድ ደሚሸነፈረት አኩመን ስለስኒን ጀዴ ነሞን ይከደለገን የሮ ሁንዱማ ይክሳን ደለገንሱን አከንም በከምነ መቃሳኒ ጌደረቱ kanaaf maqaa OPDUMMAA irraa ODP dhufan ODP irraa immoo hin taane bilciginnaa naannoo Oromiyaa ta'an. Ihaadigiin bara sanaas maqaa bilciginnaa jedhu kanaan akka dhaabbachuudhaaf deemu. Adeemsa bilciginnaa fuula keenya dura jiruufti imala baay'een nu gaafataa jedhan. Waan kaleessa godhan har'ammoo dagatanii dhaaba adda bilisummaa Oromoo kanaan dura xiqqeessaa arrabsaa turan har'as bilciginnaa keessa ta'anii dhaabicha immoo dhaaba biraa wajjin walitti maxxansanii akka inni kanaan dura ergamtuu ta'etti haasa'uu barbaadu. Har'ammoo maal jedhu waa'ee bilciginnaa? Zaaree zii makaakkalaachuu kaand wassaayidil wada leelaa wassaanyi miraaf batashagaaggarnibbat ilat yazalaaqii የብልጽግና ጉዟችንን ለማጠናከር አደምሰ በዳድና ጥሙሩ ጀለገኘ ጅራ ጀልቀባ አደምሰ በዳድና ጀልቀቡ ዳፍደም ነበር ኢሃድግ እርገዱ ፈኒገሩ ብልጽግና ታአኒ ሞጥሙሩ ዳፍደምና ሐረቲ ፒኤልኤፍ ቆፋት የከማፈከሰኒ ሞጋረከን ካአን ዋኑ ትገሩ ወረከነ ኢራንፈነ ዋየ ወረከና ዲፍኔቪ አከከና አንድሮ ሐርኪሳኒ ዋንሰነ ከሳ ቁልቁሉ ተኤት ዱፈኒ ዱበተኒ ሐሰ ኡበርባዱ ወሪ ሐረወሎ ላጅራን ፕሬዝዳንቲ ናኖ ትግራይ የሙሰነ ማልጅራን አያኑ መሰነ ጉባራት ፕሮግራሚ ኬን ቃንቄ ሾ ኡጀዳዋቹ ፌታን ሰብስክራይብ ንጎዳ ላይክ ኑ ለኑ ፔና ኮሜንት ለኑ ባሬሳ ዋናርጉ ፌታኒ ለኑ ቲማ ኢሳኒ ፍና ነጋቀባዳ ኤንድ ዊ ውድ አፕሪሺየት Thank you. Bakku masanati. Ahunum detnantu behadeg amrar yagarachin hidase lemarragat hwahatna leloch yahadegoch gohodet gon tselfen demnitagel marragat wodallo. OPDO china dabben negerafu leduratil leludafi harrawada senna wada kenya haresinanu njedan welin turan welin nunya chaturan welin ummata kenya manarra qerra milenurramura arkanurramura turan ወሊኑ ላምሸሰን ወረከና ወጅን ሞሐረወሎ ላጅሩ እሳ ሐረወሎ ላጅራን ከነሞ ቲፒኤልኤፍ ቆፋት ካን የከዋን ቲፒኤልኤፍ ድዋ የከደለጋቱረ እሳን የከከሚን ደለጋ አከንቱ ረታሰው በርባዱ ወር ቲፒኤልኤፍ ካራተ ግርሲሴ ቄ ኦሮሞ ከሰፊዴ ኦሮሞ ድጉጋቱረ እሳና ከቱረን እራምፈተን ማሊፍ ራምፈተን ኑቱቲ ሙደገት ኑቱ ጀረከነ ያደቺሱ ደገት እስነ ከስቱርተን ጀነ እትሙሰነ ኢፍነ ዋንቴፊ ሐረ ሐርከሳኒ ቁልቁሉ ጎቹ በርባዱ ፕሬዝዳንቲ ናኖ ኦሮሚያ የሮሰና ማሉን ጀን ኦቦ ሙክታር ከድር ሐረስ ቢየቲከ ሰቲ አንጎ ቀባ አምባሳደር ኤምባሲ ኢትዮጵያ አውስትራሊያቲ በከጉዳ ቀባ በረሰና ማጀ ቻቱረ ህዋሃትና ኦህዴድ ከኢሃዴክ ጥላስር ላንድ አላማ የሚታገሉ አቤታይ ዲሞክራሲያዊ ድርጅቶች ናቸው ኦፒዲዮ ዳፊ ቲፒኤልኤፍ ጋዲዱ ኢሃዲግ ጀለቲ ካዮ ተኮፍ ወረቀብ ሳአኒራ አጀቻ ኢልማን ኦሮሞቲቭ ወረቀብ ሳአኒራ
ወረወልንተ ኢገ ኢልማን ኦሮሞ ጡጤዳ ወረወልንተ ቀሮፍ ቀሬ ኦሮሞ አጄሰዳ ማሊፍ ሐረ ቲፔለ ፊድዋት ቁበቀብደን ከለሰ ወሊንጎተን አረበ ኦበ ሙክታር ረደገፈን ማሊፍ ወሪ ከለሰ የከ ኡመ ኢልማን ኦሮሞ ረትደለገ ማሊፍ ሰረቲን ኢያን ዮዱጉ መዲግኒ ኢልማን ኦሮሞ ከለሰ ደንገለ ሲትደጋመቴ yo duguma kale sadigi ilman oromo bakke ke sad lole esuni marrumat esinyate ote malif worraga fa sana tplf yo jinte digi oromo tutature seratin yesle ambassadora goratani ergitani to biya daddat worrakan biyu make satti ango ken tani fi ke sanit worrakan mo gorsa ke san goratani ka wottanit yo wan tplf barasana gode harra duguma sinti dagame ote duguma oromo daf qamtan yote duguma ajjechan ilman oromo kalesa kan ebisa dunya kan usmayo musafa kan jalle nadi gamada fa sin tidagame malif worrikun sayratin yan wayanen wagadi demi torbandarbe samin agade oromo ratwan shin rawon injiru wagadi demi torba wayanen samin agade tuwanti sen oromo rat rawon injiru obbo muktar kadrimo opidio da voyanen walintane worrakayo to kof qapsa turiran malif seratin yan boshimalis malif seratin yan malif yakkan andro dalagan hundati seratin yan yo dugumo wanti sun isit dagamerate la ohdetna la oromo hisb yemiqerbo onex sahon tplf kalesa ummat oromo tikanniatu addabli summa oromo tontane tplf nun jetan harragorsa kesane mo babandula wan kanan seratti diatani wan kale seti plf yojin oromorat dalagani seratti diatani isiyale dchivna yosin dagatten programi ken qanqesho uja dawachu fetan subscribe nu goda like nu lenu pena comment lenu barresa wan argu fetani lenu tima isani fina naga qabada and we would appreciate thank you yehwa tagawj betetkesglu zaman yasayut alama yalama tsnat በአዲሱ ትውልድ ሊወረስ የሚገባውና ኦፒዲዮ ራፍ ቲፒኤልኤፍ ዋን ካናን ድረወሊን ቀብሳ አቱራን ኩንጠሎተ ሃራቲ ሞ አከዳልቲ ማሙረቶ ጀነረን ሰይረት ዲያታኒ ሰሙን አሎተ ሜቃበል ለስተኒ ሉቡ አሎተ ሜቃበል ለስተኒ ሰይረት ዲያታኒ ኦቦሽም ኦቦ ሙክታር ሰይረት ዲያቴ ኦቦ ባንዱላ ሰይረት ዲያቴ ኦቦ ባጫን ደበለ ሰይረት ዲያቴ ባኤጅረ መቃሳኒ ፍጡን ደንደው የስተኒ harra wante saniti plf du watti ku baqabdan kuni warati plf yo jin oromo ratra wachatureo duguma digni kale sadangale siti dagame yote duguma wan kale oromo ratra wate garasinyata yote warra isane yo jin diga oromo dangala sature kana seyrat diye sitani dagattani yo sin dagattanu tin dagannu waye jara kana ha saudavi ragabran number bachisu namabrafi de haso sisu number bachisu wan is oromo raddaladden tokko na raddaladden wante sirri tambeka akka gari tambeka isinittimna hinnimne wasakalesa breturre garu akka nuti hasobnu nugo chairtu dudubata kadebine dubbanu nugo chairtu kanaf hasobna orom ogganto oromia presidenti oromia jedaman bilisumma da yaadani bilisumma da murtesani to jisaturani amma bilisumma da yaanna yaada harafinne wan kuma tamara wachajir barake isaturan isane sakasuma yichaturan hobashi malis barake saturan isane sakasuma ichaturan ogganoni harasi ojino jetano boshimalis worri harasi ojin qabsobna walin jetano boshimalis worri harra walin tatani oromo ajje sajetano boshimalis barasana kasuma ichaturan dagge fadu bamuktarin ayyanni waggadig demi shanaffa dalota dabakeenya yero addafi sene qabessa kana kesset kabajamukun dabata demokrata ummato oromo fi ummanni keenya adem sakab sofi injifanno wogottan digdemi shanan dabrani of boda jannet intalufi sadarka guddina harra irattargam nusrit tubachudan yero kamiyu chala gurmofnefi cimne hojile gurguddo fuldurakeñe jiran gahum sam milkesuf kutonno qamno irredebine kanitti mirkanesinuda umuri ke sangutunu sabdan direñe ke sangutunu sabdan waggaso domanu gabdani ammo bifahara maqaratin nusabujel qabdan kana boddenun sobdan kana boddenun sobdan akka garetti sinittimu qam enyumwa kesen isiyada chi suqam oso yakke kale hunda oromo ratrawate
oso wan kales oromo rat samiga di wanti oromo rat rawat samiga di wanti wayanin isinitti muqam samiga di wanti oromo rat rawatin injiru yettan sun isinti dagamati hasa dafi hasa televizini propaganda televizini din utu siinti dagame to kofatu wor seerati diya to waraka programi ken qaanqeesho uja dawachu fetan subscribe nu goda like nu le nu pena comment le nu barresa wan argu fetan le nu tima isanifina naga qabada and we would appreciate thank you hayyoto oromo kumata malakkaman wayanin ballesti sunun dar ballesana kamti rafan akkamti irmi sanenyanani akkamti indegan selas akkamti ramfanna wat isan nugoran isaduwa mitim warramasi wojino jetano boshimallis walin taani garu wan isin oromo rat daladden akkamti ramfan nutimmo kana ramfachu daddam yero isin ytplf kastanimmo yke santu nutika wane sin tplf yo junugotan wane sin tplf yo jin hada oromo jamsitan wane sin tplf yo jin ke oromo gotan isene tplf di wasi tragama tplf afan oromo barteke kenya ke softe afan hitani fi wane sin nugotan daganna womo barbade to undaganna yo ije kenya gurra kenya hitani daganna ijolle amma oladeemtu yo gomstan male nungomstan godan nisaqa marraqam Uummanni Oromoo mirgoota bu'uuraa hunda gonfatee Oromummaan kabaja ta'ee aadaan seenaan afaan dagaaguu kan itti jalqabe uummanni keenya nageenya amansiisaa argatee naannoo isaa keessatti ofiin bulchuu qabeenya uumamaa fi beekumsa walitti qindeessee. Bara oppiidiyoos akkuma kana nu soba baatan uummanni Oromoo har'a Oromummaan kabajaa argate. Afaan isaatiin dubbachuu afaan isaatiin barachuu ofii isaatiin obbushuu seeratti dhiyaate namni kun yakki dhiigii oromoo harka isaarra hin jiru tplf duwwaa miti waliin hin jiru harka isaa seeratti dhiyeessite dhuguma isinitti dhagaameera yoo ta'e. Humni jijjiiramaa kun kana dandamateetu oromoodhaaf bilisummaa fide oromoodhaaf walqixxummaa fide. Waggaadi dambii jedhan darbes isintu bilisummaa nuuf fide oppiidiyo ammas maqaa geeddarratanii immoo humni jijjiiramaa kana hundumaa dandamate oromoodhaaf bilisummaa fide walqixxummaa fide kami bilisummaaf walqixxummaan isin oromoodhaaf fiddan kami walqixxummaan waan wallagga ba'aa keessatti ta'aa jiru sana walqixxummaan waan matakkal keessatti ta'aa jirudha walqixxummaan waan karrayyuu keessatti ta'aa jirudha walqixxummaan waan kamisee keessatti isin gootaniidha walqixxummaan. Kami bilisummaa isin fiddan bilisummaa dubartii ulfaa ajjeesuudha bilisummaa ilma ajjeesanii haadhara teessisuudha bilisummaan abbaa ijoollee sadii maammayyaasin mormarraa muranii bakkee itti gatuudha bilisummaa mucaa waggaa 17 magaalaa keessatti dhiitii addatti naqanii ajjeesuudha bilisummaa qeerroo oromoo lama miila qullaa caakkaa keessa deemsisanii dhiitii addatti naqanii ajjeesuudha kami bilisummaa isin nuuf fiddan kami bilisummaa isin oromoodhaaf fiddan. Bilisummaa jechuun isa kana bilisummaa jechuun kana oromoon qe'ee irraa buqqa'uudha oromoon qe'ee isaa irratti salphachuudha qeerroof qarree oromoo mana hidhaatii baasanii ajjeesanii karaa irratti gatuudha xiyyaaraan uummata keenya uummata walloo ajjeesuudha bilisummaan kana kanaa bilisummaa isin nuuf fiddan. Har'a gaafan iddoo kana qabsoo qeerroof qarreetiin taa'ee yeroo. Humni jijjiiramaa kana hundumaa dandamatee bilisummaa fidee ammamoo deebitanii bakka nama taa'u kana qabsoo qeerroof qarree oromootiin dhufee akkas dhugaa dubbadda bakki isin amma teessan bakka qabsoo qeerroof qarree oromootiin lubbuu 5,000 ol itti dhangala'ee dhufeedha ayijaakii gootan qabsoo oromoo. Waggoottan 25 darban kun seenaa uummata oromoo keessatti gaaffileen siyaasaa murteessoon uummanni keenya bara dheeraadhaaf gaafataa ture. Deebii quubsaa argachuu kan itti danda'an uummanni Oromoo mirgoota bu'uuraa hunda gonfate Oromummaan kabajaa ta'e aadaan seenaa fi afaan Oromoo dagaaguu kan itti jalqabe uummanni keenya nageenya amansiisaa argatee naannoo isaa keessatti ofiin of bulchaa. Kana nuun jettan bara maqaa oppiidiyootiin jirtan Oromummaan kabajaa argate gaaffii bu'uuraa siyaasaa Oromoodhaaf deebi'ee.
wagga meqa guutu gura nu duchitan nuti indaganne kana dubbachu waan nuti kana daganne fitu akka waan qabso oromo qabsooftani asin geessani ti harrate sani gaafa haasooftan nama qaanfachiisa barcumatti wal jijjiirtani kanaan isi yaadachiisuu barbaanne maal akkasin turtan isi yaadachiisuu barbaanne waggoota sadan darbe kana qabsaa'ee injifatee bilisummaa isaa erga gonfatee booda uummanni oromoo waan hedduu argate. Waggoottan sadan darban kana oromoon qabsaa'ee injifate bilisummaa argate waan baay'ee argate. Piroogiraamii keenya Qaanqee Show hoja daawwachuu feetan sabiskiraayib nu godhaa, laayikii illee nu kennaa, koomeentii illee nu barreessaa, waan arguu feetan illee nutti himaa, isaaniif hinna nagaa qabaadhaa. And we would appreciate. Thank you. Maayitti dambu shimee? Too, abbu shimee njire. Maayitti shimallis? Bara yuunivarsiitii irraa eebbifametu dubbisaa jira. Qabsoon baruma ati itti dabalamte duwwaametiin waggaa meeqaa ol qabsaa'e Oromoon? Waggaa meeqaa ol qabsoo keessa jira waggaa sadii miti? Waggaa 45 ol qabsoo keessa jira Oromoon? Erga gaafa gabrummaa keessatti kufee kaasee qabsoorra jira Oromoon? Erga bilisoomne namni bilisoome maadu'a qeessaa irratti? Gaaffiin Oromoodhaa deebi'e gaaffiin bu'uuraa isa kam? Oggan argatee nuun jira iddoo tokkotti. Oromoon qabsaa'ee bilisoomee oggan argatee. Of jaallata baay'ee. Anaa jechuudhaaf ogganni keessan. Maal xiqqaatus guddatus oggana qabna. Ogganni keenya dadhabaa ta'u cimaa ta'u oggana qabna. Ogganummaa garuu ofuma isaarraa kaasee lakkaa'uu barbaade oggan argatee. Tibuufi. Roga nageenya dimokiraasii misoomaaf fayyadummaa uummata Oromoo mirkaneessuuf injifannoo galmeessee seenaa qabsoo uummata Oromoo keessatti iddoo kabaja addaa qabudha. Opiidiyoon injifannoo inni galmeessee seenaa qabsoo Oromoo keessatti bakka kabaja addaa qaba. Waggaa sadii asitti bilisoomee nuun jedhe shimallis. Obbo Dhaabaan dabalee immoo waggaa 6 Oromoon injifatee jira maqaa Opiidiyootiin. Akka kana jireenya keessan guutuu nu sabuu barbaadu. Nun sobdan walitti finnee eenyu akka turtanii fi amma eenyu akka taatan isinitti agarsiifne. Haasa'e meeshii mallis. Manni Oromoo Waaqayyo isa gargaaree dhugaa waan qabuuf rabbiin isa gargaaree rabbiin isa utuu beetu waan isaa argate uummanni keenya. Tokkoffaa hoggansa argate uummanni keenya. Uummanni keenya yeroo jalqabaatiif hoggansa waal ta'aa argatee. Ayoo piidiyoo nu goomsu. Rabbiin isa gargaaree waaqni isa gargaaree Oromoon qabsaa'ee waa guddaa sadii argate tokkoffaan oggan argate qabsoo bilisummaa Oromoo waggaa meeqa qabsaa'aa jiruu fi oggan argachuudhaaf ogganaaf qabsaa'aa jirra. Qabsoon keenya qabsoo oggan argachuudha. Bilisummaan keenya oggan argachuudha. Ogganichis isaam. Waggaa sadii asitti namni gara aangootti dhufeessa. Ana argatanii ana oggana keessanii nuun jechuudhaaf himshi mallisa. Piroogiraamii keenya Qaanqee Show hoja daawwachuu feetan sabiskiraayib nu godhaa, laayikii illee nu kennaa, koomeentii illee nu barreessaa, waan arguu feetan illee nutti himaa, isaaniif hinna nagaa qabaadhaa. And we would appreciate. Thank you. Gubannoo piidiyoo biraa eessa dhanna? Uummanni Oromoo yeroo jalqabaatiif hoggansa qabaate. Qabsoo qeerroof qarreen fidaniin as taa'ee jiraa jira. Qabsoo qeerroof qarree Oromoo barcuma gubbaa sana si keesse hoggana qabdi hoggana malee chingeenya. Hogganni keenya halaafu hadadhabu waan fedhe haa ta'u hoggana malee chingeenya saawwamti nuti. Kanniisii yoo hoggana qaba maali kun hamman Oromoo tuffachuun? Ogganummaadhuma kee himuudhaafi Oromoo nagahoonaatti ogganan qabu nuun jettaa? Ani jiraa anatu oggana uummata kanaati jechuudhaafitu bakka warri kanaan dura lubbuu isaanii dhabamsiisan hin jiran jechuudha. Elemoon qiltuu oggana keenya ture. Jiranaal waaqoo guutuu oggana keenya ture. Baaroo tumsaa ogganaa keenya ture. Jiranaal taaddasee birruu oggana keenya ture.
qabso oromo oganani nuka kasanim nu demaksanim kanuma kira wagadu masadiyat makam terrajal qabdechul baruma ofike demak terrala kofta mumata oromo tufachun jedam amakun kumata man qamna ogana bilisumma damne male oganon namne bara ofi maketi demak terrala kofta shimalis yerojel qabati fo ogana argate yerojel qabati fo ano oganich Erof qarren oromo kuma kitilan behe lenjet humna warana goticha rayat sabiyat makame falmacha jir mal mal soba manego mal akatasin ijolle qabdani qabsoti makajir argajiram jarradi demi to kofa bara technology ngutte kanakees ummata goomsun indandamush malis qerof qarren oromo kuma kitilan rayat sabiyat makame dirrejira e ultima stai barrikum baratti wal sawmit shimalis barrikum barat technology ngudatem shimalis baradu kana ke sanjiru akata sinti futani de majirtan argajira akata jolle tin akajirtu argajira warra bojie me wan san dubatan nagajira ma wal somna makana nduma programi ken qaanqeesho uja dawachu fetan subscribe nu goda like nu le nu pena comment le nu barresa wan argu fetan le nu tima isanifina naga qabada and we would appreciate thank you ijollesa qerof qarre bise bobase qabsaje ummati oromo ijollesa qerof qarre bise bobasaje rayat sabiyat akasiti bobasaje ra bise agefada sittini akka sittini ijolle sae bisegan gegesajiru kanatu e basin brat warra gurra qabate mata qabate iyu jolle satif kanatu e ba bo shimalis maf nusobdu bara jarradi demi to kopa ke samanu sobdu wal ijan argajiru manu sobdu ijolle mboji amta katatti manarra qabamte dem to kino video dalimo yero jolle hada iye sagurtani demtan akka sittin kino kan argajiru ogganonni ke sangurguddan kan isini ojinjiran me ijolle gurguddo qabu qerro qabu qarre qabu ofjala nemmi tokko jolle ta erge dirre woranat uga waye biyato sinni pote uga waye etiopiato sin gaddisi siote ijolle hada yesa chitergumale ijolle nyo dake ogganonni isini ojinjiran keessa nemmi jolle sa erge jira hada yesa ijolle hada yesa abiddetto fajirtu humnan qabdani isin gafa ta cubbuni jolle kana me uguma me waye biyatu sun rakise hote me ofi ke sanin daka me dur ogana ke san ke sa kan nake citar sa kafale jira ijollen ke san kan nate jira hada iye sarra jolle se gurta nirgartu kana ko dufe godi amma shane mal gote kamise ti mal gosti matoromo shane na jirti kam walloromo bir jirti so chua jirti achiti mal gocha jiran kino dergaggota ajjesan amaragana daddabaw baye sodachi sadala kofisa qerof qarre gafate unda ajjesan ilala yakam shi mallesa sau kana utu duguma warana bilisumma oromo ummato oromo ratra watete akka kanatti barede mi lawal rakate kolfana sau kana kesa shirakka jiru daga jira media daddaratis ba ajira namota nanno sanatti dalatan mati sanatti bilbilan rais hubacha jira yak isan oromo ratti dalagan har tiyaran mati ke oromo to mamajira kamise ke satti magala kamise ke satti nema meqa kanni wal fici si zuwaran malifkun barcu masayin rata wudafi utu amma shane isan jiran kun yak akasi kan oromo ratti furatte wai oromo gaddate boshi mallesi milaw rakate kolfana so kasitti lubuna matika bar sitti dagama humanity yo qabatte filmi ofi delegan wan bekanivi akatatti oromo walti busan wan bekanivi agenye rawan sangudan media da darat dubata majir oromo of oromo akanni wal nyatu shirri isan yero hunduma barcu masayira tawula hojetan yero hunduma sakana
shanena kasisin gote maskida kesan kesatte kana gote malo goda jirtani networking ramurani oromo waldofsisan waqayyon garu oromo dab dirmatu dafe ratte dammaqani kijibata usabarani isan fundura dabatan gafa isan fundura dabachu barani mo tiyaran gattu mujalqaban presidentin nanno sana utwan manamni radwe namabratu dinatu rajjesete akakana tasa fullu masarra yu baru dande subar nami tokko yo sirradu nami sadoma nama furtama shantama miti nami tokkitti lubbun tokkittin ati bushitu biyet bushitu kezati yo sirradu gedda sirata dagamam gaddi fu fu inkolfam kana filmi dala gajo otu kino gana ref wallo roge su kino roma jesu jal kabdim ammas gesu tille opsunna ni zarafa jirt kino wallo lala kolfa hasa manni kun oromo dobra ka kafachu dafi wallo ke satikno shane dafi tplf kana goran nama ajje san zarafa jirti rani ofisani ti wandelegan kana dobra tem asamma sanga nitine gina oromo sabra dam mafakachu daf filmi san delegan lubbu immanama isan bratti wanto kotin bakkat wa takiti isa waye barcuma saneti wagga so do mandar be kana jerri kun akuma kana silmi ta te diga kenya tuta yirti opinion itti jallimni akka kana taso wan ibne bidu of dagatan umuri je gutu erga gafa ijaramte kaste warri iga oromo tuttu da warattin opidio gun humni naqarsan abawo kesetti ummame nadi gamada fa kasti atnyate dawanu kadir fa kasti nyate wan kalesati pelfi o jintani oromo ratti qabsawo oromo ratti goraturan nutu dubachu disun kenya acces galagalani hasaw wan nutu dubachu qamnu hasajiru jalle nadi gamada fa warinya ta enyura tplfo jin isammiti kana angoroture yero dibnu summa oromo charteri rabqate fashawsan warana bilu summa oromo sakamtu dabate kino kuna balu lede ka walken siddiq umar fa be nabi che fa be nam nubrais bula mesa bo ru fa be nam me kan karatabe nuti ga ujara kanati isintu kana gode ya musa na tplfo jin jenne itimu kenya isun Achias debi ani has otikan silmin worrakana tanachi worrakana worro oromo ke sabbe oromo nyatu muriza gutu iza wan prati plfi barwagga sadan darban kana ke san oromo ratra wajajiran wan wagga dedemi torbati plfi qalam yale nadi gamada ukam sameda ba musa obola me saboru da ba musa dawano da ba musa rahasobnam harragaru jabana mali ragene jabana video dan si ajjesani si waraban gubba kese oromo jabana tiyara drone dan orm ke oromo guba jiren ragenyem jabana jolle magala ke satti fidani ajjesani ragenyem jabana hayyu oromo murmur ramroni gatan ragenyem jera kana kana goda jiram jera kana ti callit sajerta oromo jera kana ti damaku qamnam oromo yaadachiifna qamnam oromo programi ken qaanqee show uja dawachu feetan subscribe nu goda like nu le nu pena comment le nu barresa wan argu feetan le nu tima isanifina naga qabada and we would appreciate thank you man ken tokuma saygu waldagaw walubachu dammaqina sirnasa beket kfachu sirnasa tikfachu sirne kun sirna oromo te sinjechuf demum sirna oromo nyatu sirna ke sinjechuf demum me erga sirne kun ufe wantini oromo da debi senatima oromo ajesu oromo hidu oromo gidirsu male sirna kanam kan jawar mahamadi man hidatide sirna kanam kan bobakale garba man hidakai sirna kanam kan colonel gamachu yana man hidakai sirna kanam kan jalle abdi ragga sa man hidakai sirna kanam kan qerof qarre oromo me qanyate sirna kanam kan hacalu unde sajjesem sirna kanam kan qabsawo oromo me qanyate sirna kanam kan dadi galani nyatem sirna kanam erga sirni kun uve boqonna qamna ganda wolitnu busan qe wolitnu busan qe genye qe gaddanu goranim dur tplf na tplf o jingo mani ofin be kan jara kana barsimna ne rakachatu re wagame amma garu jara kana tu sirna kana ke settim kan nyata majuru sirna kana ofurati dubachu wallalle moromo sirna kana ofurra murudadamne moromo sirna kana ratida makuqamna yero ofisaniti nagata ani birchu marata ani girisa senjeru gafarakko sanimo sirna kana tifadu qerof qarren senjeru abiddatti si ofu barbadu abiddaf si kenu barbadu tplf fi ala dinni oromo ni guddan jara kanam
erga jarri kun nufanim oromoon qeetti darbe maasii meeqarraa kan buqqa'aa jiru erga sirni kun nufeetim warri riste oromoo meeqa qeerraa kan buqqisaa jiran dubartii ulfaa kan ajjeesaa jiran qe'ee oromoo qe'ee gaddaa kodhaa kan jiran karrayyuutti nama keenya meeqa kan isaan qe'eerraa buqqisaa jiran ambulaansii keessaa gadi baasanii shawaaroobitti kan morma qalan sirna kana erga dhufeetim sirna kana tirfattaa oromo sirna kana me'eessa dhaabbannee tirfan mee sirni kun bu'aa maalii nuu buuse erga sirni kun gara oromootti dhufe oromoommaan argate boo'uu malee gadduu malee ajjeefamuu malee qe'eerraa buqqa'uu malee ijoollee isaa dirree waraanaatti erguu malee sirni kun sirna oromoo nyaatudha sirni kun sirna kee miti oromo sirni kun sirna qe'eerraa si buqqisuudha oromo sirni kun sirna ijoollee keessi jalatti nyaatu oromo sirni kun siin hin urgaa'u oromo foolii kee hin qabu oromo warra afaan kee dubbatantu keessa jira garuu foolii kee hin qabu sirna qe'eerraa si buqqisu sirna si nyaatu sirna xiyyaaraan qe'ee kee tumu sirna hayyoota kee mormarraa kutu TPLF'n kan jibbinuuf nuti TPLF Tigree waan ta'aniif miti sirni sun wantanni oromoo irratti raawwate waan beeknuuf har'a sirni kun waan TPLF oromoo irratti raawwachaa ture daran oromoo irratti raawwachaa jira waan jarri sun oromoo irratti raawwatan daran jarri kun oromoo irratti raawwachaa jira bara sanas warri qe'ee oromootti qubatti qabee afaanii keefi nutti fidaa ture jara kana jarri kun dhiigaan guddatan jarri kun biddeen dhiigaatiin guddatan jarri kun dhiigaan guddatan jarri kun foolii dhiigaatiin guddatan har'a dhiigi dhangala'u waan tokko ittiin fakkaatu har'a qe'een oromoon qe'eerraa buqqa'u waan tokko ittiin fakkaatu hin kolfu barta'anii fiilmii hojjetanitti kolfu gino kolfaa sittaasa'u bara maaliif keessa kee baraniiru maaliin akkasi kaasan baraniiru akkamitti akkasi teessisan baraniiru kan irratti dammaquu qabdaam oromo sirni kun sirna kee miti noo oromoon fakkaatu kun oromiyaan fakkaatu kun foolii oromummaan qabu kun erga sirni kun dhufe lubbuu meeqatu gaagaame erga sirni kun dhufe lubbuu meeqa nyaatame warra kanaan dura diida fuundura dhaabbatee mormaa ture arra mana hidhaa keessatti cunqursaa jiram sirna oromootu oromoo mana hidhaatti cunqursaa sirna oromoo sakaminni oromoo mana hidhaa keessatti gidirsu sirni kun sirna oromoo miti sirni kun sirna kee miti oromo sirni kun sirna si nyaatudha noo waan tikfannuuf hin qabnu waan eeggannuuf hin qabnu waan isaan keessa turan itti muudhiisuun keenyatu har'a mataarra nu baasise warra kaleessa dhiiga kee xuuxaa turanidha har'as warri aangoorra jiran tokkittiin isaanii mana hidhaa kan jiru hin jiru yakka kanaan dura qe'ee oromoo irratti dalaganiif namni mana hidhaa jiru hin jiru waan kanaan dura TPLF oromoo irratti daladde waliin dalagan har'a sanaaf TPLF lolu yoo ta'e warra isaan keessa seeratti dhiyeessu jalqaba OPDO kaleessa dhiiga xuuxaa turte jalqaba seeratti dhiyeessu OPDO kaleessa oromoo qe'eerraa buqqisaa turte jalqaba seeratti dhiyeessu isaaniin aangoo kennanii fi isa kaan biyyaa baasanii mudanii isa kaan achumatti gorsaa godhataniitu har'a TPLF dheengadda oromoo akka godhaa turte akkas maaloo godhaa turte waliin godhaa baatan waliin nu xuuxaa baatan waliin nu nyaachaa baatan silmiin sun tokko isin qeerroof qarree oromoo dheengadda warra kana fuundura dhaabbatte warri har'a qawwee kaaste warra har'a qawwee kaase waraana bilisummaa oromoo kana seexana godhanii gaafatti baasanii nutti agarsiisuuf deemu noo sirna qabu naamusa qabu ijoollee qaroo ijoollee baratte ijoollee hayyuudha warri bosona jirtu qabsoo oromootiif bosona galte gaaffiin oromoo deebi'uu qabaa bosonatti galte oromoo ajjeesu oromoo qalu oromoo maal godhu noo akkamitti ajjeesu uummata bilisoomsuuf deeman akkamitti ajjeesu mee maal gubbaa dhaabbatanii ajjeesu maqa balleessii yoo ta'e malee isin warri guyyaa saafaa nama ajjeesee viidiyoo waraabu dubartii miti dhiira gudeedweru dhiira miti dubartiin yoo si bira ciiste iyyuu fedhii saalaan qabaattu keessan ture nan beekaa namni nyaatee garaa waan qabaanne kamitti waa hin taane yaada dubartii gudeede maaloo godhe kan saanii sitti maa jiru namni waan nyaatu hin qabne namni bilisummaadhaaf deemu yerootti waa'ee wal quunnamtii saalaa yaadu hin qabu oromoo bilisoomsuudhaaf qawwee baate namni deemu halkaniif guyyaa du'a gidduu namni deemu waa'ee wal quunnamtii saalaa yaadu akka godhe kana gudeedaniis hin jedhu no kijiba keessan ture nan beeka dubartoota wajjin qabsaa'aa turre dubartoota wajjin lagatti qullaa qaama dhiqanna fedhiin saalaan qabdu maal waa'ee sana nama quufetu waa'ee sanaa yaada
nama jireenya toletu waayee wal quunnamtii saalaa yaada. Kanaan maqaa waraana bilisummaa Oromoo xiqqeessu. Warra jara kana barcumarra keessee gaaffiin Oromoo deebi'uu diddee bosonatti galte qeerroon kun. Sana gubbaa waayee wal quunnamtii saalaarra darbanii jiru. Fedhii wal quunnamtii saalaatiif qawwee kaasuu bosonan naqu qeerroon bilisummaa Oromoo. Fedhii wal quunnamtii saalaatiif miti kan waraana bilisummaa Oromootti galtu. Kanaan maqaa balleessu. Kanaan waraana keekkatti jibbitu si godhu. Waraanni bilisummaa Oromoo faffaca'ee Oromiyaa adda addaa keessa jira. Simadhaa Oromoo ofitti qabadhaa waraana keeti. Kan lubbuu sii kennuuf manaa beekna. Sibilisoomsuuf har'a yookaan bor akka du'u ni beeka. Sibilisoomsuuf manaa kee kunuunfadhu ofitti qabadhu simadhu. Silmiin warra kana sirna kana ofirraa buqqisuudhaaf isaaniin jabeeffadhu. Keessan ture keessattan guddadhe waan ta'eef waraana kana afaan guutee naasaa waa isaarra. Namni aariidhaan iddoo adda addaatti nama kabaluu hin jiru jechuu miti. Qulqulluu ilma waaqayyooti isaan badiin balleessan jechuu miti. Ilma namaati al tokko tokko badii balleessuun hin jiraatu. Garuu akka waraanaatti garuu akka kaayyootti wanti inni manaa ba'eef badii balleessuudhaaf miti. Oromoo ajjeesuudhaaf miti. Oromoo hidhuudhaaf miti. Oromoo gidirsuudhaaf miti. Oromoon bilisoomtuu qabdii jedhetti kan qawwee lafaa kaasu. Namni al tokko tokko akka namaatti aaree nama kabaluu danda'a. Kana gaafa garuu waraana bilisummaa Oromootu kana godhaa miti. Kaayyoon isaanii Oromiyaa bilisoomsuudhaaf iddoo adda addaatti sitti dhufaa jiru simadhu. Tikfadhu. Bobaa kee jala kaawwadhu. Waan qabdurraa afaan kaayi. Siif lubbuu kenna. Lubbuu qaalii lubbuu tokkitti. Pirogiraamii keenya Qaanqee Show ija daawwachuu feetan sabiskiraayib nu godhaa, laayikii illee nu kennaa, koomentii illee nu barreessaa, waan arguu feetan illee nutti himaa, isaaniif kennaa, nagaa qabaadhaa. And we would appreciate. Thank you. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaan keenya marsaa 92 guyyaa irraa isinii fudhadhee dhufee asumarratti goolabeen jira. Sagantaa biraan hanga waliin deebinutti nagaan nuuf jiraadha isiniin jenna. YouTube channel subscribe like share gochuun dagatanaa isiniin jenna. Ergaa qabdanis nu barreessaa 7 hanga waliin deebinutti 7 gaarii isiniif haa ta'u.